على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا رب نورغاري هيكا إسالي كنديشنا كان يا رب نورغاري. Darasaan nu qabnu tun illee darasaa barakaati. Isti'aanaa konneeshinii kanarra jabaa kan humna qabu hin jiru. Eh? Himuun dhaga'u ture. Maayika cufaadha isaa. Hayyee itti dhiisi. Egaa fiigaa akkanatti. Tafsiira suuratu Tawbaa aayata 28 irraa eegalla inshaa Rabbi. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. وأنجو ربي يا أيها الذين آمنوا يا رب التمنه إنما المشركون نجس، bari mushriktoonni akkuma jiranittuu najisaa bar, ma'anaan kaafirtoonni jechuudha. Najisaa falaa yaqrabu hin dhihaatin almasjid alharaama masjid alharaamitti hin dhihaatin ba'da caamihim haadaa amata kana booda bara 9ffaa hijiraa jechuudha. Qabadha waan isin jedhe kana. Bara kana booda nabiin baanu kun Rabbiin baanu kun bara 9ffaa hijiraa Fathi Makkaa bara 8ffaa baatii Ramadaanaa guyyaa 20 tahamte. Hajjiin sun akkuma tahamtettuu tahamte ta bara sanii. Bara 9ffaa ammoo Abu Bakri Siddiiqtu hajjii namaan godhe. Nabiin bara 10ffaa hajjii godhe jechuudha. Duuba Rabbiin waan jedhu: Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane. Nuuraddiin silaa akkana godhuu keetiin duratti silaa wanni ati natti himuu qabaachuu turte daatama san bittee naa erguu turte. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane. Innama almushrikuuna najasun, bari mushriktoonni najisa. Falaa yaqrabu almasjida alharaama ba'da caamihim haadaa. فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Okay. Gurbaan khayrii kun yeroo hunda daataa isa na ergutti jira. Ni agartanii miti. Isattu isin gargaarutti jira. Okay. Yoo obsuu feetan afaan isin qaraa isaa daataa itti bita, telefoona kiyya bitee egaa sileen asitti deebisee masmara jechuudha. Qafoo kanarra deebisee akkasi qaraatan akka hin ciccinneef. Keessi kun na qaraayisuu didee silaa daataa achi keessa qaba. Bara 9ffaati wanni kuni, Rabbiin baanu kun bara 9ffaa kana booda kaafirtoonni amma likkii jiraatus waa xiqqoo booda likkii hin ta'u, maaliif wifi waan ta'eef jecha wifi qaraayisuutu jira. يا أيها الذين آمنوا، يا رب التمن، إن المشركون نجس، بر مشركتون نجسا، فلا يقربون إهات المسجد الحرام مسجد الحرام انتهات بعد عامهم هذا أمت ثاني كنبودا. أوكي، داتا بتجرى لحظة haga masmara qafoo kaan irraa qafoo kaan deebisu daqiiqa tokko obsa. Kun immoo wifi waan ta'eef wifi amman kana bada. Nama siisu. Wa in khiftum aylatan. Duuba Rabbiin Orma mu'mintoota qalbii isaaniitii fi qaamni isaanilleen xahaara tahuu hima. Mushriktoonni ammoo qalbiin isaaniitii fi qaamni isaanilleen najisa tahuu hima aayata kana keessatti. Haya, yoo dubbiin tun akkana taate, Rabbiin mushriktoonni Masjidul Haraamitti hin dhihaatinii jedha. Nabiin duuba salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Sumaamaa bin Uthaal Sumaamaa bin Uthaal, Nabiin sallallahu alayhi wasallam masjida Madiinaa guyyaa 3 isaa kaafiraa isaa mootii jechuun, Sumaamaa bin Uthaal isaa mootii ka hajjii umraa deemutti jiru, eeyduu waraana Rasuulaa Dinnaan eegasii gaduma dhiise. Duuba Rabbiin mushriktoonni Masjida Haraamitti hin dhihaatinaa jedhe. Masjida Haraamii fi Masjidni Rasuulaa Madiinaa sun homaa addaan hin jiru, akkam? Jennaaniin, jechi Rabbiin baanu kun waa lama. Takka yaadni isaanii najisa jechuu, takka sani malee qaaman najisa jechuu miti. Qaama yoo isaan qulqulleeffatan siin qixuma. Qalbittu najisa jechuu. Shirkiif keessaa qabanii. Ta lammataa, jechi amma Rabbiin asi baanu kun guyyaa ardhaa booda hajjii yookaan umraaf hin dhufin jechuu. Kaafirtoonni Masjidul Haraam takkaa beeyti. Achirraa kaafamee ilaa yawminaa haadaa tabbeellaa guddaa tokkotu jira. Akkan dhagayetti hin dhayne ani. Abu Muraad Faati amma isin warri galeen agartanii Makkaa ala jira jechuu dhagaye. Makkaa fi Jiddaa jiru, Makkatti dhiyaatee jechuu, kiiloomeetira kan beeku. Ad-dukhuulu lighayri al-muslimiina mamnuu. Namni Islaama hin tahin as seenuun dhoowwaa jechuu barruu guddoon takka jirti jechuu naa himanii. Allahu aalam. Haa ta'u, kaafirtoonni illeen ka seenu jira. Kaafirtoonni seenu sun kaafirtoota ibaadaaf hin deemne, warra gartee aadii wal biraa qaban faa, gabroota faa jechuudha. Akkama fakkeenyaaf dubri teenna tuni ta Dubaay jirtu, ta Qaxar jirtu, ta Su'uudii jirtu, ganda bira dalaydu sani yoo isaan biyya biroo dhaqan fiizaa waliin fudhatanii waliin deeman, hojjataa ganda sanii waan taateef jecha. Amma yoo kaafirri guddaan magantaa qabu takka aadii wal biraa qaban yoo Makkaa inni dhufe, hojjataan isaanii ka gabraa ka kaafiraa sun walumaa ni deema jechuudha. Ka silaa adda dhufuu hin dandeenye hojjataa isaanii waan ta'eef jechuudha. Amma san jala laallee Chaayinaan amma achi keessaa waa tolchiti. Kaafira. Laakiin tana jala jirti jechuudha. Tana jala jirti. Akkam sii waa duuba gabrummaa jalaa Rabbi isin haa baasu. Nu gabroota ayi naan jedhe. Maali duuba xiqqoo bara takka irra jirtan? Duuba Chaayinaan biyyoonni hagamii hagamii achi keessaa waa dalagu sun amma karaa tolchii, karaa tareenaa tolchii, ati waan adda addaa hogguu dalagan dirqama taatee hogguu fidatan sanii haga yeroo isaanii saniif malee zalaalamiif miti jechuudha. Sanumarra dhaabnee amma masjiduma fedhayyuu ka jiru kaafirri seenuu hin danda'u jechuu dandeenya. Yoo dhimmi jabaan tokko seensise malee. Keessattuu ka Rabbiin dhoowwe kun kaafirri masjidarraa homaa hin qabu jechu akkuma isinuu bataskaanarraa homaa hin qabnetti. Wa in khiftum ayla, yoo miskiinummaa sodaatanillee, nigdii wayii wali qabna. Yoo isaan kanaan adda cinne naganni keenna akkamii jettanii yoo sodaattan taate, fasawfa yughniikumullahu min fadli. Rabbiinuu isin duroomsuuf jiraata tola isaarraa, inshaa'a, yoo fedhe. Yoo fedhe Rabbiinuu isin duroomsa. Inna Allaha aliimun hakiim. Rabbiin beekaa, nama durummaan malu ni beeka. Ni kennaafi. Hakiimun, ogeessa ka waa hundaa bakka isaan malu kaayu. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. قاتلوا، لولاني، الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، warra Rabbii fi guyyaa aakhiraatti hin amanne lola. ولا يحرمون، warra ammas haraaman goone، ما حرم الله ورسوله، waan Rabbii fi rasuulli isaa, ergamaan isaa haraama godhan haraama kan goone, waan Rabbii fi ergamaan isaa halaala godhan ammoo halaala kan goone, ka if biraa halaalinnaa fi haraaminnaa fidatanii seera baafatanii jiran, warra akkanaa kanaan lola. ولا يدينون دين الحق، warra amantii haqaa qabatanii hin qabne, warra kitaaba kennamerraa ka ta'an. Diin haqaa amantima islaamaa tana. إن الدين عند الله الإسلام, akkuma Rabbiin jedhutti: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Amma waa afur asit dubbati. Afran: Rabbitti amanuu dhabuu, guyyaa aakhiraatti amanuu dhabuu lama. Haraaminaa Rabbii fi Rasuulli haraama godhan, halaalinnaa Rabbii fi Rasuulli halaala godhan halaal godhuu dhabuu, haraam godhuu dhabuu. If biraa seera addaa baafatu. Afraffaan ammoo amantii islaamaa ta haqaa kana kan ta'in amantii biroo qabatanii irra jiraatu, warra kanaan lola. حتى يعطوا الجزية، haga isaan gibira kennanitti. حتى، haga isaan، يعطوا، kennanitti، الجزية، gibira، عن يد، harka irratti, yosumatti, qaxaroo kan tahin، وهم صاغرون، isaanii xiqqaatoodha. Amma warri gariin jecha kana qabatanii waan jedhan, xiqqaatoo jechuun Rabbiin baanu kun gibira kennanii ijaan lafa laalanii gaa'e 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 jechaa kennatanii akkam bitteena sun qooshaa itti baatti. Dhaqxee buddeena buuftee fi nyaachiftee biraa deemti. Gaash poolisii dhageettee akkasii nyaachisuu turan bitteena dubartiin teenya. Dhiirti teenya oorruu qottee fi daa'ima kunnoo isaa eessaa fiddee bulbultee kennitiif kana gabroonfatuu turanii beeki. Dachii gara qammadiin irra gabbattuu baafteen isaanii galchan. Amaarotii galchanii beektu. Sheeka Imaama Imraanaa jedhanii sheeyni tokko qissaa wahii nama sanirraa dhagaye. Nama kaafira kanayyuu arguu fedhuu miti. Amma duuba gibiran kaffaltu wayii jedhanii fagoo qubata gara gammoojjii san keessa, gara amma dirree Sheekh Huseenii achii san, gara Abalqaasim jalaan qubata jechuudha bee, corree waa beesanii isaa fi Sayyid Huseen Dalluu Gaalaa sun illee qabanii fidan. Maa fidan jennaan, fatuush suuta dalagadhu maal? Maa fiddanii jennaan gibira kaffaluu didee finnee jedhan. Hayaa mahakamaa geessaa jedhe. Guddaan isaanii. Qabanii fuudhanii baadiyyaa sanii fidanii mahakamaa dhaabuuf deemanii. Ni gaafatan duuba. So inni mahakamaa biran gahin itti guddaan gaafate. Gibira kaffaluu didde jeeni jeen. An takkaa gibira kaffaluu hin dinne. An gibira yeroo hunda ni kaffalaa jeen. Osoo guyyaan hin gahinuu kaffalaa jeen. Eenuu kaffaltaree? Kunoo warri kun hin kaffallu jedha. Hin kaffaltu jedha jennaan. An gibira yeroo hunda narraa fuudhaa turanii jeen. An gibira kaffaluu ture jeen. Shakkaniiti garri inni aanu suni gara Somaalee gadi aanu wayita gadee gamas deema. Way gara Sowraa warra Sowraa ta isaaniin lolu sani takkaa mootummaa Somaalee ta yeroo san gamasii dhufsan gibira way kaffalaa jedhanii shakkanii ahaa edaa gibira gamas kaffaltaa? A'aa gibira kaffalaa tuma jira jedhe. Inni maal baana an gibira Rabbumaa kaffaluutti jira jechuu isaati zakaa. Zakaa horii kiyyarraan baasa, zakaa midhaan kiyyarraa ni baasa. An gibira kafaluutti jira inni baanu san. An takkaa gibira kafaluu hin dhiifne jedhe. Haqa bakka itti kafalamuu malee itti kafalaa ture jedhe. Amma aaranii inumaa mahakamaa geessaa jedhan. Yaa Rabbi akkanti siin dhaadadhe agartee mitii jedhe. Ati yoo feete harka nama jalaa fudhatta harka nama jalaa fudhatin jedhe. Naa fi mahakamaa sanuu wal hin qunnamsiisinii jedhe. Birayyuu nan geessin jedhee kakate. Nama waan jedhe Rabbi irraa dhabuu miti. Wallaahi akkan qissaa dhageetti Rabbiin rooba buuse jedhan roobni dirsaan bu'ee barqaqeen naannoo mahkamaa san aara isa nurraa dhiisa aara nurraa deebisa bakkuma dur kaffalaa turte kaffali isa duritti kaffalsanitti kaffali jedhaniin akkasitti boonaa ulfinnaan galchan imaama Imraana jechuu dhage. Imaamni Imraana sun isa ka gaangee yaabbatee ganda dhaamatee jedhu mucaan xiqqaan isaa ka amata 7 geenne dhufee gaangee jala akkana garaa tuqe. Gaangeen in dammayxee ni utaalte dib achitti bu'u. Eenyu ka akkana godhu qabriin isaa har'aa taatu jedhe. Allaan badee ni nyaata, allaan badee ni nyaata, allaan ni nyaatte jette jaartiin. Mucaa isiiti gaa mucama isaati. Us if nyaatan malee hin nyaatanii miti jedhe. Mucaan guyyaa sana. Nama hikmaa akkasii qabu. Duuba hattaa yu'xul jizya haga isaan gibira kennanitti ayyadin harkarratti qaxaroo maletti takkaa harkaan qabatanii osoo isin ittiin ergine gibira galchuuf jecha harka fiitiin qabatanii bakka itti kennan san dhaqanii kennanitti wahum saaghiruuna isaanii xiqqaatoo. Dur gibira namarraa fudhachuu turan ardha gibira namaa kaffalan jechu. Isin jalatti isaanii xiqqaatoo ture kaffaluu qabaniya. Ergamaan Rabbii jecha Rabbiin jedheen kana qabatee sababaa nama tokko Islaamarraa ajjeesutiin mootummaa Ruumitti duule. Sababni lolli Tabuuk itti ta'ame sababaa namni Islaamaa tokko ajjeefamuutiin. Waraana 30,000 qabatee isaanii duule. Jecha Rabbii kana qabatee. Qaatilu alladhiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyawmil aakhiri walaa yuharrimuuna maa harrama Allaahu wa rasuuluhu walaa yadiinuuna diina alhaqqi mina alladhiina uutul kitaaba hattaa yu'xul jizyata an yadin wa hum saagiruun. Lafa fagoodha Madiinarraayi. Achi dhaqee guyyaa 20 achi taa'ee isaan lolaaf dhufuu didanii waan itti walii galaniifuu walii galanii achii deebi'e jechuudha. وقالت اليهود يهودا جت عزير ابن الله عزير ilma Rabbiiti jette. وقالت النصارى نصارى اللي جت Almasiihu Ciisan ibnullah ilma Rabbiiti jedhe. Zaalika qawluhum bi'afwaahihim. Akki isaan jedhan sun afaanumattu jedhe. Dubbima afaanirraa baate malee dubbii haqiiqaa ta qabatamaa takkaa miti. Ragaa wahii waan qabatamaa arganii isaan lamaan kana ilma Rabbii tahuu qabatamaan hin dubbanne. Jechumattu takka afaanuma isaaniittu isaan dubbatee dubbii wal jalaa fuudhanii wal jalaa qabanii. Zamana dhufaa dabratti wal dhaalchisanii jedhan malee. Yudaahi'uuna ni fakkaatan. Qawla alladhiina kafaruu min qablu. Jecha orma kaafiraa ka ammaan duraa fakkaatanii bar. Qaatalahumullahu Rabbiin isaan haa fixuuti, isaan haa ajjeesu, rahmata isaarraa takka rahmata ifiirraa haa fageessu. Annaa yu'fakuuna akkam akkanatti kijiba uuman takka annaa yu'fakuun maa akkanatti if booda deebi'an haqarraa jechuu. Fatuush hin agartu mucaa kana. Kottu hirriba ka'e. Haya. Maal? Haya. Uzayri ilma Rabbii tahuu Nasaaran ammoo Ciisan ilma Rabbii tahuu jedhan. Maalirraa jedhan waan kana? Ta Ciisaa isiinuu beekamtuudha. Garee afuritti adda bahan. Gareen tokko inni Rabbii jedhan. Gareen takka immoo diqaalaadhaa jedhan. Gareen takka immoo Rabbii sadeenirraa tokkoo jedhan. Suni warruma Rabbi jedheenitti dabale. Warri isaan Rabbi jedhe yeroo takka Rabbi jedhaniin yeroo takka Rabbii sadeenirraa takka godhan sun tokkoma walitti. Gareen takka immoo ta irra badduudhaa diqaalaadhaa jedhan Maryamaa kijiba irra kaayanii. Gareen sadaffaadhaa ilma Rabbiitii jedhan. Afraffaan ammoo garee irra haqaa ta irra sirrii gabricha Rabbiitii ergamaa Rabbiitii jedhanii mirkaneessan akkuma Islaamnuu mirkaneessutti. Suni akkasi ta Iisaa. Qissaan Iisaa suuraa Aala Imraan keessatti haalan bal'innaan dhufa. Achitti nu haa teettu achitti itti dhufna insha Allahu kariim ittuu deemutti jira. Uzayriin ammoo mootittu olomaa'ii heddutti ka'ee fixe. Hogguu fixu taa'eeti akka malee booye. Wayta inni booyee cal'isuu dide namni wahii itti dhufee waan jedheen deem laga akkasii akkasii san dhaqi. Wayta achi dhayxe nama achii waa si nyaachisu agartaa jedhaniin. Itti qajeelee bakkatti akeekan san dhaqe. Hogguu dhaquu afaan laga sanii hogguu dhufu nama tokkotu nama jaarsaa tokko ka bifa bareedduu qabu tokkotu dhakaa wahii itti darbate. Dhakaan sun nyaata jedhee afaan baneefii liqimse. Ammas nan geenne jedhe. Ammas ni darbeef. Ammas ni liqimse. Ammas sadaffaa darbeefii sadaffaa liqimse. Edaa wanni inni darbeef ilmii kitaaba Tawraat. Kitaaba Tawraat san afaanitti tufe. Dhakaan inni dhandhoonee afaan Oromoo beektan dhandhoonee akkanatti qabatee afaanitti darbe suni kitaaba Tawraat juz'ii akka Qur'aana keenyaa kana bakka 10 10tti hoggu sadi yoo baafame akkasi darbeef jechu. Amma isa ka kitaaba Tawraat dhuge qajeelee beeku ormatti deebi'e. Uzayrii dur beekantu itti gad dhangala'e eega olomaa in dhabamte. Qalima itti kennaa mee haa barreessuutii jedhan yoo danda'e. Qalama itti kennanii waan qoma isaa keessa jiru barreesse. Taan irraa gaafatan ni barreessa, taan irraa gaafatan ni barreessa, taan irraa gaafatan ni hima, taan irraa gaafatan ni qara'a. Kitaaba Tawraatiin yoo fuudhanii wal dura qaban wanni inni himutti jiru sanuma. Wanni inni barreessutti jiru himu sanuma. Suuraa Maa'idaa kan inni jedhu, fakkeenyaaf suuraa Al-Baqaraa kan inni jedhu, suuraa san kan inni jedhu, suuraa san kan inni jedhu, kulliin sirriidha. Laalanii ajaa'ibanii kuni wanni inni akkana barateef akkanatti barateef Rabbittu ilma isaatii barsiisee jedhan. Inni ammoo namuma kitaaba Tawraat jabeessee itti bulee ummatas itti bulchuu ture. Eegasii san booda haga ture turee du'e. Inni duunaan gareen hayni tokko inni ilma Rabbiiti jettee gabbaruu eegalte. Kitaaba Tawraat eega olomaa'ii mootichi sun fixee dhabamsiise. Rabbiin kitaaba Tawraat san karaa isaatiin deebisuuf jecha barsiifnaanin ilma Rabbii jedhaniin. Nabi Iisaa inni nama du'e jiraachisuun, nama akkana qabatee fayyisuun, duudaa akkana haqee dubbisuudhaan, waan ati yaadde nyaatte si himuudhaan waadila tokko laalanii wanni biroo akkan dalaguu hin dandeettu dhugamatti Rabbii jedhan. Kana fa'a qabatan. Ilma Rabbii ta'uu ammoo Maryamaan tikfamtuun ilma akkanaa dhaluu kun takka dahuun kun gara birootii hin dhufne ilma Rabbiitii jedhan. Ati kana kana fa'a laalanii itti qaban. Duba Rabbiin waan jedhu. Waan jedhan kana Yahuuda fi Nasaaralleen afaanumaan jedhan malee waa ragaa qabatamaa wahii hin qabanii bar. Yudaahi'uuna ni fakkaatan wayta akkana jedhan kana qawla alladhiina kafaruu min qablu jecha orma kaafiraa ka ammaan duraa fakkaatan. Wallee Qureeysha Makkaa baanum Rabbiin isaan itti fedhuun mala. Qureeyshi Makkaa kun waytaa maleykan dubra Rabbii jettu kana jecha orma ammaan duraa fakkaatan akkuma Yahuuda fi Nasaaran jette kana jechu. Takkaa jecha warra lamaan kanaa kun jecha ummata isaaniin duraa fakkaata jechi isaanii kun. Maybe Yahuuda fi Nasaaran duratti Warri Rabbiin ilma qaba jedhe jiraachuttu mala. Nuufi Qur'aana keessatti hin himamin malee taha. Allahu a'lam. Qaatalahumullah. Rabbi rahmata isaarraa haa fageessu. Annaa yu'fakuun. Maa akkanattiif booda dacha'an dubbii haqaa kanarra. Ittakhadhuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillah. Ittakhadhuu ni godhatan jedha Rabbiin ahbaarahum sheekotii isaanii sheekotii yahudatiin ahbaar jedhaniin waruhbaanahum qaysotii isaaniitiin qaysotii warra nasaaratiin ruhbaan jedhaniin phaaphaasa isaanii. Lawlaa yanaahumu rabbaaniyyuuna wal ahbaaru akkuma Rabbiin jedhu sheekotii yahudarraa hogguu dubbatu. Sheekotii ammoo nasaararraa hogguu dubbatu ruhbaanii yaamee waan jedhu. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا رهبانا كن رب شكوتي نصارى الرهبان اتخذوا نقولة أحبارهم شكوتي إساني علماء إساني ور يهود ورهبانهم ور نصارى اللين شكوتي علماء إساني نقولة أرباب الرب وانقلة من دون الله ربي قدتي معناه سير إساني بافتي حرام قوتف حلال قوتف Waan garii laaffiftiif waan garii yoo laafarratti laafarra keettee jabarraa achi qabdi. Walmasiixa ibna Maryam Ciisaa ilma Maryamisi Rabbi godhanii gabbaranii bar. Namni isaan dhugamatti Rabbi jedhanii silaa Ciisama ilma Maryam qofa. Ammoo sheekkotii Yahuudatii fi Nasaaraa Rabbi jedhanii waa hin gabbarrelle haa tahu akki Rabbiin baanu kun seera kitaaba Tawraati fi kitaaba Injiili akka. Nabi Muusan takka Nabi Iisan dhufeenirra sheekotiin jijjiirte fi qaaliin isaan jala deeman qaalii Rabbiiti miti. Qaalii Nabi Iisaa tii fi Nabi Muusatii miti. Qaalii sheekotii isaanii, qaalii hooggantoota warra angawoota isaaniiti. Seera baasanii fi san jala deeman. Seera isaan baasanii fi san jala deemu irratti Rabbi fakkaatan. Iisan ammoo Rabbuma jedhaniitu gabbaran gareen takka. Waan jedhu Rabbiin, wamaa umiruu, waan ajajamnellee, sheekotiin tun, sheekotiin gara lachuu in ajajamne. Takkaa warri Yahuuda fi Nasaaraa kun waan ajajamne. Illaa liya'buduu ilaahan waahidaa, gabbaruu maletti Rabbii ilaahan isa gabbaramaa waahidan tokkicha tahe. Laa ilaaha illaa hu, isa malee Rabbiin biraa kan jirre gabbaruutti malee waan birootti silaan ajajamnellee haa tahu. Sanuma wajjin sheekotiin ummatatti waa himtu jallatanii amballee jallisan. Subhaanah, qulqullaawee jira Rabbiin, ammaa yushrikuun, waan isaan waa hela itti godhanirra. Yuriiduuna an yuxfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim fayaa ajabaa, waan ajabaa, yuriiduuna ni barbaadan, an yuxfi'uu dhaamsuu barbaadan, nuura Allaahi ifaa Rabbii, biafwaahihim afaanuma ifii kanaan dhaamsuu fedhan. Olola irratti oofanii, kijiba irra kaayanii, nabii mitii falfaltuu jedhanii, Qur'aana mitii if biraa uumame jedhanii, Islaamummaan amantii guyyaa keessaa dhufte, amantiin nu baynu amantii akaakayyuu abaabayyoota keennaati jedhanii olola hagamii hagamiin silaa dhaamsuu fedhan, afaanii waa hagam haasawanii haa tahu, waya'ba Allaahu, Rabbiin ni dide. Takkaa in dida, illaa an yutimma nuurahu, ifaan isaa sun guuttamee bakka ga'uu malee, walaw karihal kaafiruun, osoo kaafirtoonni haga fedhan jibbanillee. Na'am haqqan wa sidqaa, akkana jechuun ifaa Rabbii dhaamsuu fedhan afaanuma kanaan as dhaabataniiti ifaan Rabbii aduu, Islaamummaan aduu. Islaamummaan waan isaan godhatan kanaan dhaamtu miti. Aduun as dhaabattee wati abuufte dhaamti hin dhaamtu. Fakkiin isaan Islaamummaan dhaamsine jedhan kun akka nama lafa dhaabatee aduu fagoo jirtu kana jedhee shaamaa wayii yookaan kibriita shide wayii itti fakkaattee dhaamsuuti. Ammoo Rabbiin didee jira. Ifaan sun bakka ga'uu malee. Osoo kaafirtoonni haga fedhan jibbanii. Akka itti bakka ga'u nuhuu ni himna. Huwa alladhii arsala rasuulahu bilhudaa. Rabbiin isa ergaa isaa erge qajeelfama haqaatiin erge. Qajeelfamni sun Islaamummaa. Seera haqaa, hudaa jechuun qajeelfama, dustuura yookaan seeran erge. Qur'aana baanaa. Wa diinil haqqi, diin haqaa ka Rabbi jaalatuun erge Islaamummaadhaan. Liyudhhirahu ala diini kulli, moosisuuf jecha, diin hunda moosisuuf jecha, akka dambiiti. Dambiin yoo amma asiin baate muka naannoo kana jiru hundaa if jala deebifti. Islaamummaan yoo ganda tokko keessatti argamte suuta suutaan nyaattee, amantii san nyaattee ummata ganda sanii gurmuu heddummeeffatti. Duuba seera isaa ka Qur'aanaa sanii fi diin haqaatiin erge, liyudhhirahu irra aansuuf jecha, ala diini kulli, amantii yookan waan diin tahee himamu hundaa irra aansuuf jecha Islaamummaan, walaw karihal mushrikuun, osoo. Mushriktoonni awaamtonnilleen haga fedhan didanillee. Ergamaan Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Inna Allaha zawaliya al-arda mashaariqaha wa maghaaribaha. Rabbiin dachii fi dachii tana naafi mare bahaa fi dhi'asii. Wa sayablughu mulku ummatii, mootummaan ummata kiyyaa gahuuf jirti, maa zawaalii minhaa, haga Rabbiin irraa naa mare naa ibsee na garsiise jechuudha. Na'am, sirri. Ammas ergamaan Rabbii waan jedhu salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. La yablughanna haadha al-amra amru, amantiin islaamaa tun wallaahi gahuuf jirti. Maa balagha al-laylu wan-nahaaru, bakka halkanii fi guyyaan gahe ka ilmi namaa jiru. Lafti amma halkan hin jirre, guyyaan hin jirre jira. Australia dhaytu, Canada dhaytu, gamaa gamana bakka feete yoo dhayte halkanii fi guyyaan ni jira. Bakka aduun tun dhayte, bakka halkanii fi guyyaan gahe islaamummaan tun ni geette. Walaa yatruka Allahu, Rabbiin hin dhiisu, bayta madarin walaa wabarin, mana citaati fi mana biyyee hin dhiisu, illaa adkhalahu haadha diina, diin kana seensisu malee. Bi'izzi aziizin, jabeenna nama diin fudhatee jabeessuun, wayudhillu dhaliilan, xiqqaataa diin fudhachuu dide xiqqeessuudhaan. Rabbiin ganaa diin kana islaama ittiin jabeessee kaafira ittiin laaffisaa bar. Duuba islaamummaan Rabbiin dhaamuu isii in dide. Kunoo guyyaa ardhaa addunyaa tana biyya feete ta alaabaa baandiraa dhaabbattee jirtu ta islaamummaan takkaa nama islaamaa keessa hin jirre hin jiru. Makkamaa sanirraa uumamte, achi dhalatte, achitti hidda baaftee, Madiina dagaagde, ammoo achirraa babal'attee addunyaa tana ruknii isii hunda geetti. Alhamdulillah, ganaa kanarra bal'achuufuu jirti ilaa haga qiyaamu sa'aatti. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, inna kathiiran min al-ahbaari war-ruhbaani, irra hedduun sheekoti Yahudaa tii fi war-ruhbaani, sheekotiin Nasaaraa, laya'kuluuna, ni nyaatanii bar, amwaala annaasi, qabeenna namaa, bilbaaxil, dharaan nyaatan. Namaan sadaqadhaa jedhaniinii ifii wali qabatan. Wa immaa ummatarraa hadiyyaa jedhanii irraa guuratan. Wa immaa gibira ummatarraa fudhatan. Wa immaa kaffaaraa jedhaniinii irraa fuudhanii kararraa gorfatan. Na haasha lillaah. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane. Inna kathiiran min al-ahbaari, ma'anaan kanaa akka isaan tahan kana hin tahinaa. Yaa warra Rabbitti amane jechuudha. Yaa warra Rabbitti amane, inna kathiiran, bar irra hedduun, min al-ahbaari, sheekotii Yahudaa, sheekotii Yahudatii fi warruhbaani, sheekotiin Nasaaraa, ma'anaan kanaa hunda osoo hin tahin sheekotii Yahudatii fi Nasaararraa irra hedduun jechuu, hayni xiqqaan tokko immoo kan nagayaa ni jira. La ya'kuluuna, ni nyaatan, amwaala annaasi, qabeenna namaa nyaatan, bilbaaxil, dharaan nyaatan, wa yasudduuna, ni dhoowwan, an sabiilillaahi, karaa Rabbii irraa nama dhoowwan. Karaa haqaa irraa nama dhoowwanii kitaaba Tawraat ka dhugaa san namatti hin himan. Angoo dhabanii mootummaan egeruu wal dhaban. Kitaaba Injiil akka haqaa akka sirrii san namatti hin himan. Takka waytaa Nabi Muhammad ergame dantaa ifii angoo ifii dhabanii Nabi Muhammaditti Qur'aana kana jala deemuu namni hin fedhan, irraa nama dhoowwan jedhe. Walladhiina yaknizuuna adh-dhahaba, isaanowwan ol kaayatu ziqaya fi wal fiddata, fiddaa ol kaayatu, walaa yunfiquunahaa fii sabiilillaah, karaa Rabbii keessatti. Kan kennanne. Fabashshirhum, isaan san gammachiisi, yaa Muhammad, bi'azaabin aliim, azaaba laalessaa taheen gammachiisi. Okay. Adaaba laalessaa ta'een gammachiisi. Amma yoo namni tokko qabeenna isaa zahabaa fi meenni kun fakkii mallaqni kunis doolara, shilingii fi birrilleen sanuma, dirhamaa diinaarilleen sanuma, waan namni irra caalchisuttu kana jechuuf Rabbiin kana dubbate malee. Yoo zakaa irraa baase, dachii torbanii gaditti yoo ol kaayates, ziqayaa fi fiddaa jechuudha. Kanzii hin jedhamu, waan ol kaayame hin jedhamu. Yoo ammoo manuma isaa keessaa qabaatee zakaa irraa baasuu baate, haqa irraa kennuu baate, hogguu san kanzii Rabbiin ol kaaye, ol kaayatan jedhe kana baana. Fabashirhum, isaan gammachiisi, bi'azaabin aliimin, azaaba laalessaa ta'een gammachiisi. Warri garii waan jedhan, mallaquma biyya fedhee haa ta'uuti, 4000 yoo ati qabaatte, 4000 yoo ati qabaatte, 4000 san, 4000 yoo gahe irraa waa kennuun dirqamaa jedhan. Yoo 4000 hin gahin ammoo sin ilaalchisuu jedhan. Allahu a'lam. Akkana fakkeenyaaf yoo jenne, Itoophiyaatti yoo deebine, birrii 40,000 namni qabu jechuudha. Ameerikatti yoo deebine, doolaa 40,000 nama qabu jechuudha. Shilingiitti yoo deebifne, 100,000 nama qabu jechuudha. 80,000 shilingii keenyatti. Dirhamatti yoo deebifne, 10,000 nama qabu jechuudha. Riyaalatti yoo deebifne, fakkeenyaaf 15,000, 20,000, 25,000 nama, 20,000 nama qabu jechuudha. Namni akkas qabu numa jira nu keessa. Ka shilingii takka edana bulleen buluun illee hin qabne illee ni jira. Hagas yoo ga'e itti gaafatamta irraa kennuutti, yoo san hin gahin itti hin gaafatamtu warra jedhutu jira. Allahu akbar. Yawma yuhma alayha fi naari jahannama. Ergamaan Rabbii ammoo waan jedhu, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Yoo namni qabeenya wayii si biraa ol kaayate, ziqayaa meeta yoo qabaate, fiddaa fa'a, riyaa fa'a akkoontii keessaa gas qaba yoo inni jedhe, isinilleen jedha, du'aayii tana jedhaa yaa. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسألك شكر نعمتك، وأسألك حسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما، وأسألك لسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. معنى كان إني يوك أبين أتشيك أباته si akkoontii keessaa qabaate, atilleen akkoontii aakhiraa keessa waa kaayette jechuudha. Na'am, haqa. Amma ergamaan Rabbii waan jedhu: Inna Allaha lam yafridi zakaata, Rabbiin zakaa waajiba isin irratti hin goone. Illa liyuxayyiba bihaa ma baqiya min amwaalikum. Qabeenni keessan ka gad isinii hafe sun haa halaal haa ta'uu malee. Wa innamaa farada almawaariitha, wanni inni dhaalmaya isinirra waajiba godheef qabeenna keessanirraa nama isin biraa duutan sun akka hiyyoomatee amban kadhanneef. Umar Allahu Akbar jedhee dubbannaan ergamaan Rabbii waan jedhe, Alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknizul mar'u, mee waan namni ol kaayatu keessaa irraa olii sii himu? Almar'atu saaliha, jaartii qajeeltuu gaarii qabaatu, allatii idaa nadara ilayhaa sarrattu, yoo achuma laalee itti babbareedu midhaaydu. Das isa jettu, wa idaa amarahaa axaa'atu, yoo ajajes hooy jalaa jettu, marhaban jettu, fuula guuraa kan dhufne, wa idaa gaaba anaa hafizattu, yoo inni bira hin jiraatinillee qabeenna fi qaama isaallee gurra isaallee ka tiksitu, yoo ilmaan qabaates ilmaa fi isallee kanaatu qabdu ka rifattuuf kanattu qabeenna qabeennaa oliitiya. Hadiisa biroo keessatti ammoo waan an yaadadhu irraa oliin qabeennaa lisaanan zaakiran, arraba yeroo hunda Rabbi zakkaruu qabaatu. Aakhiraa tee keessatti midhaan facaafachuutti jirta, oorruu jannata akkoonti aakhiraa keessa kaayataa jirta. Wa qalban shaakiraa, qalbii wama xiqqoo Rabbi sii kennetti shakkartu qabaatu. Wa zawjatan tu'iinu ahadakum alaa diini, jaartii jaarsa diin isaa irratti gargaartu. Ka'ii salaati yoo inni jamaa'aan dhaqin jamaa'aa dhaqi jettuun, yoo inni qur'aana qara'e irratti gargaartee khaddamtu qabaatu, ma'anaa khayrii ka isaan jaalattu jechuudha. Kanafaattu qabeenna duniyaa san hundarra caala. Haya, duniyatti yoo deebine intalti ziqaya qabdu meeta qabdu zakaa irraa kennuun dirqama. Warri gariin irra hin jiru jedhanii, Allahu a'lam. Garuu yoo irraa baafte irra gaarii. Namni qabeenna qabu irraa kennuun dirqama. Shilingii Keeniyaa 4000 irraa, 40,000 irraa shilingii 1000 kenna jechuudha. Shilingii 10,000 Keeniyaa irraa 250 kenna. Doolaa 100 irraa doolaa lamaa fi cinaa kenna. Doolaa 1000 irraa doolara 25 kenna. Akkas akkasitti oofadhu. Ta dirhamaa, ta riyaalaa, ta birrii nuti warra Itoophiyaa jiru miti. Warra gartee Su'uudii jiru miti. Warra Dubaay jiru miti. Yoo ammoo barbaachisaa ta'e isinii himuu hin dandeenya. Haga isinirraa baaftan haa ta'u, mallaqa san shelagii doolara deebisi. Yoo doolara deebifte doolara san irraa beekuu dandeetta. Kanuma reefuu jedhu sanitti warri Keeniyaa shilingii 1000 irraa shilingii 25 kenna. Shilingii 10,000 irraa shilingii 250 kenna. Shilingii 40,000 irraa shilingii 1000 kenna. 100,000 irraa ammoo 2500 kenna. Shilingii 2500 kenna. Warri doolara qabu ammoo doolara 100 irraa doolara lamaa fi cinaa kenna. Doolara 1000 irraa doolara 25 kenna. Doolara 10,000 irraa doolara 250 kenna. Akkasitti oofatta. Haya. Yawma yuhmaa alayhaa fi naari jahannam. Yawma yuhmaa alayhaa fi naari jahannam. Mee dubbadhu guyyaa isaan gubnu, ibidda jahannam keessatti gubnu. Fatukwaa bihaa moo yawma yuhmaa alayhaa, guyyaa oo'ifnu mallaqa duraan isaan ol kaayatan saniin jechuu muraani. Ziqayaa fi shilingii san. Horii isaan horatan, midhaan isaan oomishatan, sumuda ibiddaa goonee ittiin oo'ifna. Fatukwaa bihaa jibaahuhum, ittiin gubna, jibaahuhum, adda isaanii, wajunuubuhum, cinaacha isaanii, wazuhuuruhum, dugda isaanii ittiin gubna. Akka isaan asitti horii sumudan, akka horii namaa keessa irraa hin banne sumudanitti, akkuma asittuu mallayni kun hundinuu sumuda addaan qabdu, birriin birritti, shilingiin shilingitti, diinaarri, dirhamni, biyya fedhe yoo haa ta'u addaan mallayni Qaxarii fi mallayni Dubaay, riyaalli Su'uuditii fi riyaalli Yaman, doolarri Australiyaatii fi doolarri Ameerikaa, Kanadaa wal hin fakkaannetti maqaa ammoo waa wal fakkaatu qaba. Shilingiin Keeniyatii fi shilingiin Somaalee, shilingiin Yugaandaa, shilingiin Tanzaaniyaa, warri maqaa shilingii qabu martuu bifa alaamaa adda addaan qabu sanitti, sumuda adda addaan qabutti, nulleen qabeenna isaanii san akka sumudaa goonee isaan oo'ifnaan ibidda jahannam keessatti. Fatukwaa bihaa jibaahuhum, ittiin gubamti addi isaanii, addaan sumunna, adda tana sumunna. Ibidda bakka hunda keessaa fuula turra hin dandeenye, ifi mataa kana irra hin dandeenye. Mee bishaan oo'isii qaama dhiqadhu. Bishaan qaama keessaa garri tokkoffaa itti dhaga'amu mataa kana. Bishaan qaama kaan hagas maraan oo'ifnettu ka qaamni kun yoo ati itti gannayte obsuu danda'u, mataan kun obsuu hin danda'u, fuulli kun obsuu hin danda'u. Kanaafuu duuba Rabbiin isattu banii Aadam kalaqe, bakka irra inni jiiluun beeka, bakka inni irra oowwa dhaga'uun beeka. Gara fuula isaa, adda isaa, mataa isaa ittiin sumunna. Wajunubuhum, cinaacha isaanillee ittiin sumunna. Wazuhuuruhum, dugda isaanillee, fatukwaa, ni sumudamti, bihaa, qabeenna duraan ol kaayatan saniin, jibaahuhum, addi isaanii, wajunubuhum, cinaachi isaanii, wazuhuuruhum, dugdi isaanilleen. Haadaa maa kanastum lianfusikum, kuni waan isin duraan mataa keessaniif ol kaayatantu jazaa kana tahe. Fazuuquu, dhandhamaa isaaniin jedhan, maa kuntum taknizuun, waan duraan ol kaayattanii jirtan dhandhamaadhaa isaaniin jedhan. Fazuuquu maa kuntum taknizuun. Aywa, aywa, aywa. Duuba horii isaa gaala fidanii irra gabbattu, haala ishiin taate namticha ciimsanii irra deemi jedhaniin. Horii irra gabbattu haala isiin taate, loon irra kottee qabdu namticha gubbaa oofan jechuudha. Loon 100 yoo qabaate, loon 100ttu guyyaa qiyaamaa irra deema. Ka duraan inni zakaa irraa hin baasin. Yoo mallaqa tahe ammoo mallaqni isaa sun sumuda tahee dugdaan guban. Fuulan guban, cinaachan guban. Ma'anaan haguma tokko nu hime malee hagas bicha gubata jechuu miti. Qaama isaarraa bakka hedduutu gubata. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا، lakkoofsi baatiidha inna iddata shuhuuri, lakkoofsi baatiwwanii, inda Allaahi, Rabbi biratti. 12 shahra, baatii 12. Shahri jechuu Rabbiin bakka 12 dubbate Qur'aana keessatti. Baatilleen 12 qofa. Itoophiyaan in maraatte hogguu baatiin 13 jettu san. Haga Nabiyallaahi Ciisaa dhalatee in dhagahin, eega ambit dhageette baatii 8 fi guyyaa 8 taa'anii dhagahan. Sanumaan wajjiinuu baatii takka ammoo guyyaa haga xiqqaa tokko kennanii fi baatii 13 godhan. Addunyaa keessaa isii maleeyyuu ka jiru hin se'u. Duuba Rabbiin waan jedhu: Inna iddata shuhuuri, lakkoofsi baatiiwwanii, inda Allaahi, Rabbi biratti, 12 shahra, baatii 12 bari'a. Fi kitaabillaahi, Qur'aana Rabbii keessatti akka santu jira. Lakkaa takka kitaabillaahi jechuun lawha al-mahfuuz keessa akka santu jira. Yawma khalaqa as-samaawaati wal arda, guyyaa samii fi dachii uumne, baatilleen amata keessatti tamartu baatii 12 jennee waliin uumne. Gaafuma aduu fi ji'a uumnu, akkasuma urjii uumnu, fi halkanii fi guyyaa uumnu, waytaa waa shanan kana uume akkas godhe. Aduu waytaa uume, samii fi dachii waytaa uume, bakki halkanii fi guyyaan keessatti argamu samii fi dachii. Deebi'ee aduu uumee, ji'a uumee, urjii falaka ji'aa sirreessitu uumee, deebi'ee garagalee halkanii fi guyyaa uumee, sanii wajjin qilleensa qabbanaawaa fi ho'aa jala waytaa uume. Baatiin 12 tahuu, amanni guyyaa 354 tahuu akka Islaamaatti, torbaan guyyaa 7 tahuu, saa'atiin halkanii ta guyyaa hagana jedhee akkaataa falaka dachii tanarraa isaan itti qubatanii namuu gara isaatiin irra jiruun lafa kaaye. Waytaa lafa kenne baatiin 12 tahuu lafa kenne. Akka Islaamatti baatii Muharramiin eegaltee hajjiin dhumti. Gariin 29n dhumtee, gariin 30n dhumti. Baatii 12n keessa, minhaa, isii keessaa, 12n keessaa, arba'atun hurum, baatiin 4 baatii kabajaa qabduu bara. Yaa Rabbiin baatiin kabajaa qabdu, salaasun mutawaaliyaatun, 3 walitti aanti. Zulqicdaa, Zulhijjaa, Muharram. Akkana jechuun baatii 11ffaa Islaamaa ta amma keessa jirru tana. Baatiin Islaamaa halkan Isniin ardhaa guyyaa 14 oolle, baatii 11ffaa guyyaa akka kalee jechuudha. Guyyaa akka kalee iida. Guyyaa akka kalee irraa guyyaan 40ni jechuudha. Fa'a guyyaa akka kalee sun maal ta'a? Iida baatii hajjii ta'a jechuudha. Hajjiidhaaf guyyaa 28tu nu hafe jechuu dandeenya. Baatiin takka ni irdhattii, ta irdhattuu tana irdhataa, ta dabarte irdhataa waliin beeyne. Yoo duuba deebi'ee hisaaba yaade malee. Haya, garuu guyyaan akka gurba Muniirtu Waashida. Duuba baatii Dulqicdaa, baatii 11ffaa akka amma nu keessa jirruu kana, fi baatii Dulhijjaa ta amma baatii 12ffaa Islaamaa ta dhufaa jirtu, fi baatii Muharram, baatii 1ffaa Islaamaa, fi wa Rajabu Mudar, baatii Rajab. Ergamaan Rabbi waan jedhe, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi: Dhagaha, dhagaha, inna zamaana qad istadaara kay'ati, zamanni maree maree deebi'e akka. Akka gaafa duraa Rabbiin uume deebi'e, yawma khalaqa Allahu samaawaati wal arda, akka gaafa Rabbiin samii fi dachii uume deebi'e. As-sanatu 12 shahraa, amata jechuun baatii 12, minhaa arba'atun hurum, irraa afur kabajaa qabdi, salaasun mutawaaliyaatun, sadi walitti aanti, baatiin sadi walitti aanti: Dhulqicdaa baatii 11ffaa akka Islaamatti, Dhulhijjaa baatii 12ffaa akka Islaamatti fi Muharram baatii 1ffaa Islaamaa, sadeentu walitti aanti. Wa Rajabu Mudar, fi Rajaba Mudar, alladhii bayna Jumaadaa wa Shacbaana, baatii 7ffaa Islaamaa, baatii salaanni keessa waajiba godhame, baatii nabiin keenna keessa samii ol bahe, salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Eegasii waan jedhe: "Ayyu yawmin haadaa? Guyyaan hardhaa kun kamiinni?" Qaaluu: "Allahu wa rasuuluhu a'lam" jedhaniin. Fasakata, in callise, hattaa dhananna annahu sayusammihi bighayri ismi, haga nu yaadnu takkatti guyyaa hardhaa kana maqaa biroo moggaasuuf hedaa. Qaala, duuba ni jedhe: "Alaysa yawmun nahri? Guyyaan hardhaa kun guyyaa qalmaa gorra'aatimi?" Qulnaa: "Balaa, ee" jedhe. "Balaa" jenneen. Thumma qaala, eegasii ni jedhe: "Ayyu shahrin haadaa? Baatiin hardhaa tun baatii tam? Baatiin amma keessa jiru tun baatii tamii?" jedhe. Qulnaa, ni jenne: "Allahu wa rasuuluhu a'lam, Rabbii fi ergaa isaattu beekaa" jenne. Fasakata, in callise, hattaa dhananna annahu sayusammihi bighayri ismi, haga nu yaadnu takkatti way maqaa biroo itti moggaasuu hedaa jenne. Qaala: "Alaysat ilbalda? Biyyi tun biyya Makkaatimi?" Qulnaa: "Balaa, ee" jenneen. Qaala, duuba ni jedhe: "فإن دماءكم وأموالكم, qabeenya keessanii fi dhiigni keessan, maqaan keessan wal balleessuun, wal xureessuun haraama isin irratti, akka guyyaa kana haraamaatti, akka baatii tana haraamaatti, akka biyya Makkaa tanarratti tana keessatti isin irratti haraama isin geessame, dhageettanii miti?" isaaniin jedhe. Duuba baatii Rajab wajjin baatii afurtu kabajaa qaba. فلا تظلموا ذلك الدين القيم. Baatiin 12 ta'uun, baatiin afran kun kabajaa qabdu ta'uun, amantiin sirriidhaa tanaa qabadha. Amantii Islaamattu isinii godhe. Arabnis akkasumatti qaba. Xiqqoo waan wal jijjiiranii, waan isaan wal jijjiiran san ni finna. Malee baatii afran kan akkasuma kabajan. Uumamatti beekanii kabajan isaanillee. Uumamarraa akkas jechuudha. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Baatiiwwan tana keessa wal hin miidhinaa jedha. Ma'anaan kanaa baatii tan keessa wal miidhulleen baqqaati jechuu miti. Baatii biroo keessa yoo haraama, baatii afran tana keessa nama ajjeesuun, nama zallamuun akkaan haraama. Akkuma amma baatii Ramadaanaa keessa khayira dalagdisii sawaabni heddummaatu, baatii Ramadaanaa keessa maasiyaa dalagdes akkasumatti diliin isii heddummaatti. Baatii tana keessa nama ajjeesuu fi baatiiwwan biroo keessa nama ajjeesuun addaan garaagarummaa qabdi. Diliin akkaan guddatti baatii tana keessa nama ajjeesuun. Haya, duuba Rabbiin duuba guddatti ol ta'e uumaa uumeeti, uumaa uume ammoo wal caalchise. Namarraa uumee nabiyyoota irra caalchise. Nabiyyoota keessaa shan caalchise. Shanan keessaa Nabi Muhammad irra caalchise. Maleeykaa keessallee in caalchise. Jibriil fa'aa irra caalchise. Dachii keessaa Makkaa irra caalchise. Masjida keessaa Masjidul Haraam irra caalchise. Masjidul Haraam irra caalchise masjida keessaa. Kitaaba keessaa kitaaba keenya irra caalchise. Amantii keessaa amantii Islaamaa filate. Ummata keessaa ummata Nabi Muhammad irra filate. Guyyaa keessaa Jum'aa filate. Amata keessaa Arafaa filate. Halkan keessaa Laylatul Qadrii filate. Amata keessaa deebi'ee baatii 4 kabajaa kenneef. Kabajaa itti godhee ulfinna itti godhe. Baatii afran an kabajee ulfinna itti godhe kana keessa nama hin tuqinaa wal hin miidhinaa. Waqaatilul mushrikiina kaaffa, walii galaa mushriktoota lolaa. Muniitu narraa tuqee gara tuqeen hin beeku. Waayifaa natti bade tuqee. Ana kadaatatti jiru. Waqaatilul mushrikiina, mushriktoota lolaa, kaaffatan walii galaa lolaanii, xiqqaa guddaan keessan kaafiraan haa loluutiyya. Jihaada jennaan manatti hin hafinaa. Kamaa yuqaatiluunakum kaaffa, akkuma kaafirtoonnu tokkoomanii isiniin lolan. Mee kaafirri ka keessaa naatuu isinii qabu jira? Yoo islaama kaafirri wal lole, kaafirri akka jirutti kaafirtichuma sanii tumsa gargaara. Isinis islaam yoo islaama tokkoon namni lole biyyi islaamaa hundi wal gargaaraa jechuudha. Jiraaree kun amma yaa tolu. Siyaasa addaan qoodee faranjii addaan qoodee. Islaamnummaan biyya teennatuu tokko waliin galu. Kun suufi, kun suufi, kun sunni, kun shiyaalleen biyya seente, kun ahbaash. Meeqa si meeqa daddabaati. Garemmaan addunyaa irraa himan tan jirre hin jirtu. وقاتل المشركين مشركتوتا لولا كافة guutumatti lolaanii walii gala. كما يقاتلونكم كافة, akkuma isaanuu guututti isiniin lolan. واعلموا beekaa أن الله rabbiini مع المتقين, warra isa sodaatu wajjiin jira jechuu beeka. Wajji jira jechuu Rabbiin Qur'aana keessatti waa afur qofa irratti fide. مع المؤمنين، مع المحسنين، مع الصابرين. مع المتقين. واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة، إنما النسيء qaxaroo duubatti harkisuun زيادة في الكفر, haguma durirra inumaa kaafirummaa dabalatu ya. Duruu kaafiraame inumaa baxirraash ga'u jechuudha. Eessaa fuudhe jennaan intaltan fuudhe jennaan kiristaana fuudhe. Eessaa fuudhe jennaan corqoos jennaan edaa baalagummaa bakka dabaree baalagummaa bakka ga'ee jedhamtichi. Intalti ni fuudhe maa jennaan kiristaana jedhin. Eessaa fuudhe jennaan corqoos jedhin attabaa corqoos. Gurbaan baalagummaa bakka ga'e hin jettuu ree jedhe. Baalagummaa bakka dabaree corqoos bakka corqoos jechuun bakka sharmuutaati. An achi taa'ee beeka xiqqoo. Achii fi sabaattanyaa sabaa keessatti bakkeen lamaan sun baalagee guutu. Karaa gubbaa dhaabbatee namni nama yaama. Duba akka mammaaksa sanii fakkaatti. Eessaa fuudhe jennaan Addis Ababa. Eessaa fuudhe jennaan tam fuudhe jennaan kiristaane. Eessaa fuudhe jennaan corqoos baalagummaa bakka dabre hin jettu ree. Duba إنما النسيء زيادة في الكفر. Way ormi kun duraanuu kaafira jechuudha. Qureeshi makkaa kaafiraan. Arabootuun kaafiraan. Waan jedhe Rabbiin إنما النسيء زيادة في الكفر. Qaxaroo duubatti achi butuun harkisuun kaafirummaa inumaa keessatti baalagummaa bakka ga'uudha. Kaafirummaa keessatti dabalatanii baalagummaa bakka ga'uudha. Kana jechuun isaantu baatii afran kabajaa qabdu san wal dabarsan. Ta Rabbiin duraan godhe san wal dabarsan. Fakkeenyaaf baatii Muharram banii Aadamillee ni dalaga waan akkanaa kana nullee numa dalagina. Waa change wal godhuu jechuudha. Change wal godha waa wal jijjiiran. Baatii Muharram baatii tokkoffaa ta kabajaa qabdu san keessa yoo namaan lolan, baatii Safar, baatii lammaffaa Islaamaa jechuudha, keessa namaan loluu haraama godhanii qadaa kaffallaa jedhan. Diigalee wal dabarsaniiti Muharram keessa namaan lolanii yoo bakkeen Zulqiidaa keessa namaan lolan, baatii Shawwaal keessa namaan loluu dhiisan jechuu as jijjiiran. Innaman nasii'u, qaxaroo achi butuun inumaa hagaafillee, ziyaadatun fil kufri, kaafirummaa keessatti bakka ga'u. Kaafirummaa dabalatu yaa baalagummaa bakka dabalatu itti mammaasisan Muniir. Inni kolfayyuu isinitti Muniir. Yudallu bihi alladhiina kafaruu. Ormi kaafiraa ittiin jallatanii bar. Yudallu, ni jallata, bihi, qaxaroo jijjiiruu boodatti butuu saniin orma kaafiraa jallataaya. Wa'ee kitaaba fudhadhaa, qomaan qara'utti jira. Yudallu bihi alladhiina kafaruu fayuhilluunahu haara caaman. Dubaa dhaabbadhu mee. Fayuhilluunahu haara caaman. Yuhilluunahu caama. Amata tokko halaal godhatanii, wayuharrimuunahu caama, amata tokko immoo haraam godhan, liyuwaaxi'uu, wal galchuuf jecha, ciddata, qaxaroo, maa harrama Allah, ciddata, lakkoofsa, maa harrama Allahu, waan Rabbiin haraama godhee, fayuhillu maa harrama Allah, halaal godhatan waan Rabbiin haraama godhe. Akkana jechuun baatiin Muharram kabajaa qabdi, keessa namaan hin lolan. Oh, meeshaa sunda. Keessa namaan hin lolan. Amma amata kana baatii Muharramis keessa namaan lolanii, baatii Safaris itti fufanii namaan lolan. Akkana godhanii mire. Amata dhufu ammoo baatii Muharramis kabajanii, baatii Safaris keessa namaan loluu haraama godhan, qadaa kaffalan. Akkana dalagan. Innaman nasii'u, qaxaroo duubatti butuun, ziyaadatun fil kufri, inumaa kaafirummaa keessatti baalagummaa bakka ga'u. Yudallu bihi alladhiina kafaruu, ormi kaafiraa ittiin jallata akkasan dalaguudhaan, yuhilluunahu caamaa, bara tokko halaal godhatanii baatii kabajaa qabdu keessa namaan loluu, wayuharrimuunahu caamaa, bara tokko ammoo keessa haraama godhan, liyuwaaxi'uu ciddata maa harrama Allah, wal galchuuf jecha, liyuwaaxi'u, wal waafaysiisuuf jecha, wal galchuuf jecha, akka tartiibni hin banne, iddata, lakkoofsa, maa harrama Allahu, waan Rabbiin haraama godhe, fayuhillu maa harrama Allah, waan Rabbiin haraama godhe halaal godhatan, siistama mala baafatanii. Zuyyina lahum, isaanii bareechifamee jira, suu'u a'maalihim, hammeenni hujii isaanii isaanii bareechifamee jira. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Rabbiin orma kaafiraa karaa haqaa ka isaan ittiin milkaawaniinitti numan qajeelchine bariya. Amma duuba wal dabarsuun kun dhoowwaadha. Isaan ni mijjeeffatanii akka fedhan godhatan. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, maa lakum, mee maalumaafi, idaa qiila lakum, yoo isiniin jedhame, infiruu fi sabiilillah, karaa Rabbii keessatti infiruu deemaa, karaa Rabbii keessatti jihaadaf deemaa yoo isin jedhan, ithaqaltum ila al-ardi, maa dachitti rinciccan, dachitti maa goggoogdan, deemuu maa diddan? Aradiitum bilhayaati dunyaa min al-aakhira, isini addunyaa tana jaalattanii aakhiraa guyyaa borii sanirra? Famaa mataa'u alhayaati dunyaa fil aakhirati illaa qaliil. Waa in taane jiruun addunyaa tun qananii aakhiraa biratti haguma xiqqoo takka, bashannanuma yeroo xiqqoo takkaatii bariya. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, idhaa qiila lakum, yoo isiniin jedhame, infiruu, deemaa yoo isiniin jedhan, infiruu khifaafan wa thiqaalan, hidhannoo warra qabuu fi warri hidhannoo hin qabne, infiruu, deemaa, khifaafan, isin warri gartee xocceen akka dargaggeessatii fi qaama laafu haffalliitii fi wa thiqaalan, warri qaama ulfaatee jiru leen deema akka maanguddoo takka, infiruu, deemaa, khifaafan, isin warri waa takka hidhannoo hin qabnee fi wa thiqaalan, warri hidhannoo qabus deema ulfinna qabu jechuudha. Akkuma sani infiruu, deemaa yoo isiniin jedhan, fi sabiilillaahi, karaa Rabbii keessatti deemaa yoo isiniin jedhan, ithaaqaltum ilal ardi, maaliif dachitti goggogdan? Dachii maa hifattan deemuu? Midhaan guuranna, maalii godhanna, nagadan nurraa bada jettanii ooyiruu fi wama gartan, dukkaana, ijoollee beera laaltanii maa akkana taatan? Aradiitum bilhayaati duniyaa, sa jiruu addunyaa tana irra jaalattanii? Qabeenya, ooyiruu, ilmaan, maalii kana irra jaalattanii? من الآخرة، آخرة. فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Bari nuti waan gaarii isin yaamutti jirra, isin waan xiqqoo takka jala fiigu jirtani. In taane qananiin jiruu addunyaa tun aakhiraa yoo wal bira qabne wama xiqqoo takka bar, zalaalamii miti. Adaaba yoo taate zalaalam keessa ta'an, jannata yoo taate zalaalam. Addunyaa ka qabuuf kan qabne illee haguma xiqqaa tokko jiraata. Isin waan boodaa sallaalaa, waan ammaa kanaan. Illaa tanfiruu, yoo deemuu baattan, yu'adhibkum adaaban aliima, Rabbiin isin azaba, azaaba laalessaa tahe isin azaba. Kanaafuu waan Rabbiin isin hin qabuun beeytani yooma deemtan irraa gaarii. Illaa tanfiruu, yoo deemuu baattan beekkadhaa, yu'adhibkum, Rabbiin isin azaba, adaaban aliiman, adaaba laalessaa tahe isin azaba. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا ولينذروا قومهم إذا رجعوا لعلهم يحذرون. Ati shaarileen yani yaadannaa Rabbii kana ani hin bayne. وما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. Ayata kanaa fi ayanni dhuma suuraa kanaa jirtu lachuu dhaadannoodha. Yoo jihaadaaf hin baane beekadhaa jette. Eegasii ayata dhuma suuraa kanaa jirtutti shaare. وما كان المؤمنون، mu'mintoonni waan taane, لينفروا كافة، hundi akka jiruun gandaa godaalee ka deemu waan taaneya. Laazima obboleessa koo deeme tokko gandatti hafuu qaba. Walumaa infaati deemuu hin qabdu. Yoo gandi marti hundi deeme, eenyuttu eenyu gandatti hafee beera ijoollee tiksa? Eenyu qabeenya tiksa? Haya, eenyuttu ilmiif barata? Eenyu waa barata? Kamtu waa nagada? Garemmaan takka isinirraa taate jihaada faa deemtuti. Ayata santu shaare. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا أن فرقة kitaabatti maraate taphadhu kanaaf wantadha. ويستبدل قوما غيركم، yoo isin deemuu diddan in jijjiira Rabbiin, orma isin hin tahin tokkotti jijjiira, isin dhabamsiise. ولا تضروه شيئا، waan takka Rabbi rakkisuu hin dandeettan. Yoo inni isin balleessuu fedhe, yoo deemuu diddanis dararuu hin dandeettan. Rabbiin adda fi ifii tumsuu danda'a bar. والله على كل شيء قدير، Rabbiin waa hunda irrattuu danda'a. Waan takka Rabbiin gootanii bar. Rabbiin qilleensan kaasuu danda'a. Takka yoo achi duutan isinumaaf jihaad argatan. Yoo loltan adawaa keessan isinuma sodaachise nuu loltan jedhanii. Ammaan dura qawmi aadnummaan lafarraan halaakne. Qawmi samuudnuhii mika halaake. Warra Fir'aawnaa isintu jira hogguu nu bishaan nyaachifne. Qoomii Luux hogguu dachii buqqifneen isintu jira. Laa, waan takka Rabbi hin rakkiftanii bar. Walaa tadurruuhu shay'aa, waa takka Rabbi hin rakkisan, hin rakkiftan. Rabbiin adda fi dhawee dhabamsiisuu danda'a. Ammoo bu'ama keessaniif. Wallaahu alaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin waa hunda irrattuu danda'aadha bariya. Dandeettiin Rabbii jabdu. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا نورا وهدى ورحمة وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Ustaaza, barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan, fadha galatoma isin irraa jalatummaa Rabbumaa kan. شكرا. Ayyee, maal jetta Abu Muraad? Ana Omaan Ustaaza, waa isin gaafadhu. Maal na gaafata tolo?